بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota hordoftoota keenya, miidiyaan kuni haaraya amma guddatu jira. Arra gartee duuba waan ajaa'ibaa isinii qabannee dhiyaannee, nama gartee duuba yeroo dheertuu imala adda addaa, qabsoo adda addaa, jireenya gartee duuba kana injifachuu fi gartee duuba roorroo adda addaa injifachuuf kufee ka'aa, gartee duuba kufee kuffisaa, gartee duuba injifatee gartee duuba as jiru gartee duuba kanaa wajjirraa mee isarraa haala keessa kute gartee duuba dhageeffannaa. Maqaa isaarraa isin haa jalqabaa. Mee maqaan keessan eenyu, eessatti dhalattan, daawwattoota keenyaaf ibsa. Salaam alaikum. Atillee na gaafachuu keetiif galatoomi. Ani maqaan kiyya Ahmad Siraaj Mahammadi. Kaniin itti dhaladhe lafa Oromiyaa, Dabbaso bakka jedhan, achittiin dhaladhe. Okay, Dabbasotti dhalattanii. Duuba gartee duuba Ahmad Siraaj Dabbasoo gartee duuba dhalatanii. Ahmad Siraaj, duuba jireenya imala gartee duuba bakka itti dhalatteerraa fi biyya keessaas gartee duuba olii fi gadoo imala dheeraa gartee duuba jalqabdanii turtanii, mee Oromiyaa keessa eessa fa'aa deemtanii gartee duuba nu irraa nu himuu dandeessan? Lafa Oromiyaa tana keessa akkasumatti Qabri Daariis, lafa Oromiyaa kana keessa Ogaden kana keessaas Waaldheer, Qallaanfoo, Godee, Dhagahabuur kana hunda deemeetiin jira. Gaafa Dargiidha. Gaafa Dargii. Gaafa Dargiin cabu saniin anis galee jechuudha. Kara biyyaa. Kara biyyaa. Okay, bareedaadha. Kara biyyaa hoggaa galtanii, imala kara biyyaa galtan kana keessatti mee maaltu isin mudate gartee duuba? Bu'aa bahiin dilli gartee amnaa kana amnaa kanarra ka turtan hoo maali gartee duuba? Amniti gartee dheertuun Dhagaah Buurii fi naannoo gartee duuba isin geessitu kunoo maali gartee duuba, maal keessa turtan? Akkasumatti oliinis kara gartee lafa Shawaa kana, Kuuyyuu, Garba Gurraachaa bakka jedhanis achi Qiyyaarees taa'eetiin jira. Akkasumatti Sholokkoo, Malkaa Sadii, Malkaa Warar kan hunda taa'eetiin jira. Kana hunda keessaa ati gabaabsee yoon si hime, mootummaa sadi arkeetiin jira. Mootummaa sadi arkeetiin jira. Mootummaa sadeen kana keessaa gabaabsee yoon si hime, mootummaa gartee Oromoodhaaf mirga kennee, mirga guutuu kennee, Oromoo tana beeksise mootummaa Abiyyi tanaan arkeen. Waan ajaa'ibaati. Mee zamana Dargii suni haala gartee duuba Dargii san akkam turte gartee duuba, warraaqsi gartee duuba Oromoo maal keessa turte? Mee ukkaamsaan jiru hoo maali? Jijjiiramni gartee duuba jiru hoo maali gartee duuba? Zabana Dargii san Oromoon manuma waraanaa kana keessattuu kabajaa takka hin qabdu. Nama Oromoo yoo gaaddimarii godhanii, gaaddimarii jechuun nama sagal gubbatti nama tokko Tokko. gaaddimarii jedhaniin kun. Nama tokko tokkootu gartee shaamballii ta'a. Sanumaahu ija shakkiitiin ilaalanii, yoo gartee nama humaa takka hin beekne, afaan Amaaraa bichaa beekuutu aangoo sirra qaba. Achuma keessattuu dhiibbaa jira. Dhiibbaa addaa. Afaan Oromoo ati dubbannaan shakkii jira. Sumaa'uun shakkaniiyu, sumaa'uun amananiiyu, shakkii gurguddoo jira. Ati kabajaan qabdu achi keessatti. Ati gartee duuba gosti ta'e oo sanyiin ta'e gartee duuba oo taanaan afaan Amaaraa dubbattee afaan kaanii dubbatteen ooma kanaa'uu shakkii qaba jechuudha. Akkasi. Qubeen oo irraa ka'u. Qubeen oo irraa ka'u tun Shakkii gurguddaa. waan saba guddaa ta'eef jecha numaa'uu hin fedhanii, bilisummaan qabu, bilisummuma takka hin qabdu manuma waraanaa san keessattuu. Waan ajaa'ibaati. Mee asirratti gartee duuba bal'inaan dubbii tana keessa seennee time guyyaa gartee yeroo dheeraa fudhannee irratti haasofnaa. Amma yeroo gartee atis harumarraa ol si qabnee, mee maal yeroo waan takka takka gartee odeeffannoo keetirraa dhageenya. Mee haalli gartee duuba Biyya Soomaaliyaa Somaalilaandii keessatti gartee duuba Ahmad Siraaj takka Ahmad Diimaatiin gartee duuba kan beekamu nama gartee duuba hojiiti. Ammallee gartee duuba hojiillee gartee nama namaa uumu. Mee gartee duuba hojii akkam faa namaa uumta, maali gartee duuba hojiin sun jijjiiramni isiin gartee duuba hojii san keessatti ati agarte hoo maali? Ani yoon dhugaa si hime, bara 1998 eegaan biyyarraa ba'e. Biyyarraa ba'ee Somaalee seene. Somaalee hoggaan seene akkuma nama gartee dhuunfaattiin anis dalagadha. Kaariyoona kana faa biteeti. Kanuma faa kireessee kanaan dalagadha. Kanuma osoon dalaguuti lafa gartee Hargeysaa kana keessa ambaasiitu jira. Ambaasii Barri kun amma barri kun bara meeqa jechuudha? Barri karaa Soomaaliyaa seentee Barri bara Soomaaliyaa seene kana itti gartee wanti godhuu eegalte kun bara 1998 kaniin biyyarraa ba'ee Soomaaliyaa seene. Akkasitti ani haariyoona kana faadhaan kireeffadheetuma. Lafa Somaalilaandii magaalaa keessatti. Magaalaa keessa turtan. Magaalaa Hargeysaa. Magaalaa Hargeysaa jedhamti. Magaalaa guddittii Hargeysaa jedhamti. Amma achitti baqatummaallee achumattiin UNHCR of galmeessee baqattummaallee harkadheetiin jira. 98 jechuudha. Bara 2006 kaniin harkadhee beekumsa. Baqattummaa. Baqattummaa bara fudhatanii waraqaa sii kennanii naa kennan bara naa mirkaneessan bara 2006, bara 2005 foormii guutee bara 2006 harkadhee achirraa kaariyoonaa kanaas hedduudhaan qabaa, ilaa hanga kaariyoonaa 25 qaba. Ni beekan namoonni gartee Hargeysa hojii turre ni beekanii. Kanaan kireessa kunuu ati oona gijaniituma na basaasanii na jala ka'anii achirraa warri gartee wataaddarri minitariin kanuma gartee mootummaa Itoophiyaatti. Okay. Kun soddoom. Warri mootummaan waan ajaa'ibaati. Warri mootummaan barbaaddu gartee duuba ni beekama. Aadaa mootummaa Itoophiyaati. Kana illee gartee nuti haga tokkotti dhaqabnee jira agarree jirrilleedha. Zabana mootummaa Ihaadig Mallasaa keessa namoota warra siyaasaa warra Ogaadillee warra gartee duuba uummata Oromoollee warra siyaasotaa nama haga tokko gartee duuba haga sida barbaadan mootummaa mootummoota ollaa kana wajjin wal ta'uudhaan nama hedduu akkasitti warri karaa Jabuutii deemullee ni beekama. Isinis warra Somaalilaandii keessatti waan akkanaa dhiibbaa akkanaa waan akkanaa jira jechuudha. Akkanaati jira, ambaasii ijaarrataniiti. Somaalee keessaa ambaasii qaban, Kiiniyaa ambaasii qaban, bakka hunda Yamanii ni dhageenya oduu. Kana hunda bakka hundarraa nama qaqqabanii warra siyaasaa kana galchaa turan. An nama san keessaa tokko Hargeysatti na qabanii anaa gartee yoo inni isaan irraa bahee hara mana kiyyaa deemu. Makiinaa afuriin na ari'anii na qabanii akkasitti ija na hidhanii ambaasii sanir ambaasii dhaabbatan san keessa na hidhanii achirraa fuudhanii ilaa Wacaalee. Makiinuma sossootu malee numaa hun harkuu ija na hidhanii achirraa mootummaa Itoophiyaan na kennan. Warri kanas si qabee si kennu kuni si gurguratan jechuudha. Maallaqa kanatti. Maallaqa kanatti. Namoota na dura qabamellee jira akka Maammata Ahmad. Rabbi ramataa godhuu fi amma ni akhiramee. Akkasumatti eegaan ani ba'ellee eegaan achirraa ba'eetiin ani Awurooppaa keessa Roomaaniyaa amata tokkoon taa'e yoo inni isaan achirraa daddafinna baaftee. Osoo gama gartee duuba achirraa bahutti seenne. Dhugaa. Wanti maali gartee duuba qabaa qabeessan kana keessatti maal faa sirra gahe, gaafii akkam faa si gaafatan? Fakkeenyaaf nama gartee duuba Oromoo keessumaa Oromoon gaafa zamana sana akkuma jiruttu warra mormiirra gartee duuba mormituudha. Mootummaan gartee duuba ni morma. Mootummaa mormanii mee zamana sana keessatti eegasi qaban booda maal faa sirra gahe? Ulee faa nama tumoo, gaafii adda addaa nama gaafatanii miidhaa hedduutu akka achi akkas jira gartee duuba maal faa sirra gahe sanirraa? Wanni narra gahe ati mirgan qabdu achi keessatti hidha namni siyaasaa kopha hidhama namaa waliin arku ni garafama miilaa fi harka hidhanii rarraasanii si garafanii waan gartee silaa miidiyaa tanarratti illee haasa'uun